Dhaloota qaamaa fi sammuudhaan badhaadhe horachuuf bulchiinsi magaalichaa hojii hojjechaa jiruun guyyaarraa ogeessonni daa'imman guyyaa gara haadha isaanitti uumamanirraa eegalee hanga umrii 6 ta'anitti tajaajila gorsaa fi kunuunsaa kennan 1,400 kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebeetiin eebbifamaniiru. Eebbifamtoonni ogummaa tajaajila gorsaa fi kunuunsa daa'immanii kunneen tajaajilli akkanaa kun akka magaalaa Finfinneetti eegalamuun lammii sammuun isaa qarame oomishuuf faayidaa guddaa kan qabu ta'uu dubbataniiru. Gorsi nu laannu kun immoo horii isaaniitii fi dhagaa bu'uuraa akka dhagaa bu'uuraatti kan ilaalamu. Sababiin isaa daa'imtoo gaafa dhalatu guddina sammuu 25% fudhatee baay'eedha saayinsiin. Amma waggaa 3tti immoo 80%, amma waggaa 5tti immoo 90%. Akka jechuun 10% hafte barnootaan kan itti dabalatu jechuudha. Akka jechuun amma waggaa 3tti inni jiru guddina boorii isaatiin murteessaa akka ta'edha. Amma waggaa 3tti warra jiru irratti kan jiran irratti baay'ee hojjechuun irraa eegama jechuudha. Akka jechuun immoo guddina sammuu dhaloonni qabu bor ofirraa hafee biyya isaatti tajaajiluu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu dhaloota ofirraa hafee biyya isaa tajaajilu buufachuudhaaf immoo haara irratti hojjechuun irraa eegama jechuudha. Yeroo dhufaa kaasee gara haadha isaanii kaasee jalqabee kan ittaansee immoo amma isaanii guddatanitti yommuu gorsa akkasii laatamee fi guddatu ijoolleen sammuun isaanii baay'ee qaroomee guddataa jechuudha. Namni duraan dursee of fayyada. Isattaansee maatiidha. Isattaansee immoo biyyaaf fayyada jechuudha. Wanta kana immoo ugumsuu fi kun immoo har'a eebbifamneerra. Gahee guddaa qaba jedhee yaada. Jijjiirama argisiisa jedhee yaada. Kaleessa dheengaddaa harmooliin keenya sanarratti hubannaan qaba yoo ta'e nuti immoo hubannaa furanne kanaan akkamittiin daa'imni qabamuu akka qabu yeroo akkamiitii kaasee nyaata akka jalqabu qabaadhaa fi haala daa'immanii irratti beekumsaa fi hubannoo arganne kana kennuufidha gaheen keenya. Sagantaa misooma daa'imummaa gulantaa jalqabaa kana milkeessuuf ogeessonni imaanaa lammummaa itti kenname sirnaan baachuu akka qaban eebbifamtoonni dhaamaniiru. Uguma itti amannee ijoollee kana ugumaa gorsa koodhaanii hin fayyadamu jennee yaadna taanaan uguma immoo hin fayyadamus kana immoo argu barbaadna taanaan amannee guutummaa laphee keenyatti hojjechuu qabna jedheen kati yaaduuf kanas nan gorsa jechuudha. Kanaaf hundumti keenya iyyuu har'a eebbifamnee dhiisnaa utuu hin ta'in gara hojii irrattis sirriitti itti jabaanne ijoollee kana gorsa godhaanii maatiin kun gorsa godhaan jijjiiramu jennee yaadnee itti deemuu qabnaa jedhee yaada. Kun haala gaariidha jedhee tan yaada. Hawaasa keenyaaf uummata keenyaaf faayidaa guddaa kenna jedhee tan yaada. Kanaaf ammallee booda keenyaanis kan leenji'aa jiran jiru nutillee ogummaa irratti leenjine kana sirriitti hawaasa keenya biraan ga'uudhaan hawaasa akkatti tajaajilamu gochuun gahee keenyaadha. Carraa guddaa banas jedhee yaada. Kan hin dhaamu yoo hin qabaadde? Arraa waan fudhanne kana waan eebbifamne kana waan baranne kana kaawwatu hin ta'in bakka nu ilaallatu hundumaatti seenne hojjechuu qabna. Hoogganaan biiroo fayyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Dr. Yohaannis Caalaa ogeessotni gorsaa fi kunuunsa daa'immanii gulantaa jalqabaatiin eebbifaman kunneen sochii bulchiinsi magaalichaa hawaasaa fi dhaloota fayya qabeessa uumuuf taasisaa jiru kana keessatti itti gaafatamummaa isaanii akka baatan hubachiisaniiru. በዛሬው ቀን የምትመረቁ የቤት ለቤት የምክር አገልግሎት ሰጪ ሰራተኞች የዚህ የነገር ተስፋ አገር ተረካቢ ህጻናት የታሰበውን ክብካቤና ጥበቃ አግኝተው እንዲያድጉ ኦጌሶኒ መናመነት ዴሙን ተጃጅለ ጎርሳ ከኑ ፈረይ ቢፈምተን ዳይመን አብዲ በሩ ከነን አካ ኩኑንሳፊ ተጃጅለ ፈያ ገሃ አርገተንት አካ ጉደተኒፍ ኢትጋፈተውማ ሁንደከኛ ተውበግኔ ኢማናኑት ከነሜ አካ ስርናን ባኑ አደራጅቹን በርባዳ በገገመደን ቡልቺንሰ መጋላ ፊንፍኔ ዳይመን ጉዲሱፍ መጋላ አፍሪካ ፍለተምቱ አከታቱፍ የፈኑን አዳ ከነሜ ኦጀተማ ጅረም